Egaan egaa ustaaza keenya akkuma aadaan biyya keessanii nyaata isaa maal isaa dhageenye jirrutti Sheekh Ibrahim nuu himanii jiranii guyyaan har'aa kun guyyaa iidiiti, guyyaa gammachuuti. Guyyaa har'aa kan guyyaa iidii kana keessa wanti silaa hojjetamuu barbaachisu kan hin hojjetamne maaltu jira? Kan silaa immoo hojjetamuu hin barbaachifne kan namni immoo hojjetaa jiru yookiin wallaalummaan haa ta'u yookiin nama asiin dura irratti arguu haa ta'u ni immoo waan akkamii faana siyaa daawwattoota keenya kanaaf nuuf qooddume. Bismillah. Egaa akkuma mashaayikhooti dubbataa turan guyyaan har'aa guyyaa iidiiti jedhamee guyyaa gammachuuti. Gammachuu nama muslimaa kan adda isa godhu hazanii waan jedhamus kan adda isa godhu namni muslima ta'e yeroo gammachuus yeroo qalbiin isaa dhukkubsataa gammachuu hin qabnes maal jennaan hundi isaayyuu seera mataa isaa danda'e qaba shari'a islaamaa keessatti. Nan gammadeen jira jedhee namni daangaa darbuu hin qabu. Hazanii qaba jedhees immoo daangaa darbuu hin qabu. Hundiyyuu daangaa rabbi kaa'e keessa jiraachuu qaba jechuudha. Guyyaan gammachuu har'aa guyyaa gammachuuti haa jennu malee akkuma ustaazni keenya Sheekh Abdul Qaadir jedhan udhiyyaa jechuun tadhiyyaadha jedhan. Tadhiyyaa jechuun afaan Oromootti yoo deemne aarsaa waan jedhamu natti fakkaata. Aarsaa kaffaluu jechuudha. Diiniin Islaamaa kuni wanti irratti gadhaabate aarsaa kaffaluudhaan. Guyyaa gammachuu ta'uu malee guyyaa keessa Nabiyyi Ibraahim Abul Anbiyaa guyyaan keessa aarsaa guddaa kaffale jechuudha. Aarsaa inni kaffale kana fudhatanii ilaalle nama tokkoon har'a ammatu mucaa kee qali jedhama yeroo sana Nabiyyi Ibraahim mucaa isaa qalee jennaan hamma ammaatti dirqama ta'e sunnaa ta'e mucaa kee qaluun dirqama tu jedhamee jiraate akkam laata ka jedhu dhuguma ni qallaa laata aarsaa kanan kaffallaa laata ka jedhu gaaffiidha. Nuti har'a aarsaa mucaa kee qalii miti aarsaa of qalii miti kan nuti jedhaa jirru ofii keenya uummata islaamaatiin aarsaa nafsiyyaa kan kee gara maasiyaatti si ajajju sana irra dhaabadhuuti qaliidha. Kanaaf guyyaan har'aa guyyaa aarsaan keessa kaffalame waan ta'eef diiniin islaamaas immoo aarsaa kaffaluu irratti dhaabbate. Nabiin keenya Muhammad sallallahu alaihi wasallam kan isaan biyya jaallatamtu biyya isaan utuu ummanni kan keessirraa nan baasne ta'e wallahi ati gara kiyyatti jirra jaallatamtu biyyaati hin ba'uun ture jedhanii kan isaan bahan biyya sana waan biraa miti diinii kanaaf aarsaa kaffaluu irraati jechuudha. Sahaabaan gurguddaan muhaajirooti warri jiran diinii isaa qabeenyaa isaanii maatii isaanii biyya isaanii gadhiisanii kan isaan biyya bahan maal aarsaa kaffaluudha jechuudha. Kanaaf udhiyaanis kana waan ta'eef guyyaa har'aa kana waan biraa miti aarsaan nuti kaffallu maalidha? Maasiyaa irraa of qusannu akkuma jedhame iidiidha jedhame maasiyaan tokko tokko kan hojjetamu jiru guyyaa kanatti keessumatti jechuudha. Ikhtilaaxii dubartiin dhiirri wal makee taa'ee qaamuudhaan maal gochuudhaan maasiyaa adda addaa keessarra seenuurraa of qusachuu qabna. Guyyaan kuni wanni sirriitti namni hubachuu qaban mallee ji'oota rabbi kabaje keessaa ji'i Dhulhijjaa kun ji'a isa tokkodha. Ji'a rabbiin ashhurul hurum jechuun ka rabbiin keessa xaa'aa hojjechuun khairii hojjechuun sadarkaan isaa guddaa rabbiin godha. Akkuma kana maasiyaa hojjechuun illee sadarkaan isaa waan guddaa ta'eef irraa of qusachuu qabna. Namni tokko intala isaa wajjin halaala hin taane halaala isaaf hin taane haadha manaa isaa hin taane wal fudhatanii waan hin taane lafa hin taane deemanii waan rabbiin daangaa rabbii cabsuun inni kuni gammachuu daangaa isaan eegganne seera isaan eegganne waan ta'eef kanarraa of qusachuu qabna. Akka aadaatti fakkeenyaaf ammallee hafeera egaa hubannoon diinii dhufee amma dur yeroo nuti ijoollee daa'imaa jechuudha. Ammas daa'imuma malee sheekh. Maal ture namni kun gaafa dhufee wal zayyaru dhiirris dubartiis harka wal qabanii harka wal dhungatu kalaas inni dhiiraas harka dubartii mana keessa waan as keessa jedhu akkasii kanaaf akkas ta'uun qabu ammallee alhamdulillah ummanni keenya ummata diiniidhaanis waa hubateedha. Dhumarratti wanni akka dhaamsaatti ammas ofii kiyyaafillee ummata islaamaa nu daawwatan hundaafillee akka dhaamsaatti guyyaan har'a guyyaan iidii jechuun guyyaa keessa namni fira isaa kutee jiru fufatuudha. Qaxi'aa wanni jedhamu dhaabachuu qaba.
guyyaa iidii namni fira isaatiin ittiin odaa jiru tokko obboleessa isaa ta'u obboleettii isaa ta'u wasiila isaa ta'u eessuma isaa ta'u ollaa isaa ta'u guyyaa har'aa kana dhaabbachuu qaba jechuudha. Yoo guyyaa har'aa qaxiyaan kun hin dhaabbatin yoom akka dhaabbatullee gaaffiidha. Kanaaf tokkoffaa silatal arhaamiin illee guyyaa kana keessa jechuudha. Silatal arhaamiin amma barbaachisaadha. Namni qaamaan deemee wal dubbisuun illee yoo kadhadhabamu ta'e yeroo ammaa tekinooloojiin kuteeraa namni adduna taa'ee fira isaa ka'eessa jiru addunyaarraa dawwalee bilbilee dubbisee baga rabbi ittiin si gachuun ibaadaadha. Inni kuni gammachuudha waan ta'eef tokko gaa wanni nu dura fufachuu qabnu wanni nu dura khairii nuti gochuu qabnu eeguuf jennaan haadhaaf abbaadha. Ati ni dhagaa jirtu ati seen dhagaa jirtus namni haadhaaf abbaa qabdan haadhaaf abbaa kan keessan ofii keessanii uffattanii ijoollee keessan uwwistanii haadha manaa keessan waan gaarii uffistanii abbaaf haadha warri irraanfattanii inni kun haqiiqaatti baay'ee waan qalbii nama dhukkubsuudha. Haadhaaf abbaa ofiidha. Iidii keessatti nama kamiin durayyuu durfamanii khairii nurraa nama ga'u isaan ga'uu qaba. Kanaaf warra haadhaaf abbaasaa fufatee khairii isaan itti oolee rabbiin badhaafame rabbiin waa taasisu wanni ummanna islaamaa irraa eegamu gaa gammachuunsaa gammachuu shari'aa rabbiitiin eegame ta'uu qaba. Daangaa rabbii cabuun qabu. Iidiidha jedhame gammachuudha jedhame daangaa darbuun qabu. Sheekha keenya tokko jiru nama Suuriyaati isaanii ummanni islaamaa kunii jedhan yeroo waan nama dhibuudha. Nama dhiba haalli ummata islaamaa kanarraa argitu jedhan. Maal jennaan ummata jedhan quraana kanaa jedhan du'aa wajjin wal cinaa dhaabe jedhan. Quraanni ka du'aati jechuudha. Maal jennaan amma yoo namni ka'ee du'e jedhan quraana qara'aafii jedhu jedhan. Gaafa gammachuu isaa ta'edhan sirba jedhan waan ajaa'ibaa ta'edhan. Uummanni akkas ta'uu hin qabu. Kanaaf guyyaan gammachuu keenyaa guyyaa keessa maasiyaa hojjetamu ta'uu hin qabu jechuudha. Gaafa hundi du'a bicha quraanaaf waamamu. Gaafa akkasii jedhan. Gaafa gammachuu Ummaa ja'alati al-qur'aana qariinatal moot jedhan. Ajaa'iba. Obboleessa du'aa gootee guyyaa gammachuu see quraanni guyyaa gammachuutiin qoodan qabu akka jechuu ta'e jechuudha. Kanaaf akkuma guyyaan gammachuu keenyaa guyyaa keessa baxaraanne daangaa rabbii cabsinu ta'uu hin qabu. Guyyaa keessa ibaadaa gammachuun keenya bashannanni keenya namni tokko ijoollee isaa fudhatee yoo lafa bohaaru wayyoo dhaqe ibaadaadha kun. Namni aadaa ta'e ilaalu malee ibaadaadha jechuudha. Ijoollee ofii nyaachisuun obaasuun haadha manaa ofii nyaachisuu obaasuun maali ibaadaadha. Kan diini islaamaa akkasitti daangaa gammachuu keenyaaf illee daangaa nu kaayan itti fayyadamuu qabna. Rabbi warra fayyadamu rabbi nu haa taasisu siniin jedha. Waggaa waggaanis rabbi warra itti naanna'u rabbi nu haa taasisu. Maashaallah daawwattoota keenya gaa akka dhaggeeffataa jirtan kan nama dhaggeeffatu rabbi nu haa taasisu. Dhaggeeffachuu miti nama dhagahu rabbi nu haa taasisu. Dhagahuu qofa miti namatti fayyadamu rabbi nu haa taasisu. Sagantaan keenya guyyaan ciidiin har'aa guyyaa gammachuuti isinis baga gammaddan jenna sagantaan keenya gaa ittuma fufeetiin jira. Waan ciidii kanaan wallaalchisee waan asiin dura ture sheekoleen duraa maal turanii amma maal ture akkuma kana bashannanni kuni baxiraanni kuni jiramoo akkamitti kabaju sheekoleen durii ustaaza keenya ciida kana guyyaa ciidii kana akkamitti dabarsume mee taarika nama irraa beektan seenaa nama irraa beektan maal qabu. الحمد لله الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه حقيقة شيخولين كينيا دري باين نساني تكاتو بايتشوا دبا مالي كبجا قدا كبا قيان إيدي أكما ربيني كبجا تقولي نبي محمد عليه الصلاة والسلام كبجا اتقول أنيتو شيخولين بايتشوا دبو يو hanguma qara'eeni guyyichi baay'ee kabajama wanti ibaadaa ta'e akkuma rabbiin waman yu'azzim sha'aa'ira Allah fa innaha min taqwal qulub baay'ee kabajaa guddaa qaba salaata jennaan kabajaa guddaa qaba akkaataatti qulqullinni eegamullee akkaataatti xahaarri kun eegamullee warra durii biratti cimaadha guyyaa iidii jechuun guyyaa cimaadha guyyaa keessa du'aayin kadhatamu waan biraa yoo wallaalan illee jechuudha akka ilmiin akkamma kutuba sittamaa waraa sittaa qara'amee deebi'eetti hojjechuun xinnoo jabaate miti garuu hanguma barataniini fakkeenyaaf sheekola jechuun waa'ee sheekolii gurguddaa akka ustaazni kee ustaaz Muusaa hogganaanii qalaata amiltanii nuun jedhanii sheekolii duraarraa waan tokko tokkotu nu yaadisa sheekolii wallaggaarraa jedhanii Sheekh Ahmad Dhiyaanoo
kan jedhan sheeka keenya sheeka baay'ee onnee keenya keessa jiranidha rabbi haa rahmatu waggaa 70tti du'an umrii isaanii guyyaan iidii isaan biratti guyyaa cimaadha guyyaa cimaa qophii cimaadhaan eegu jechuudha hayata isaanii ilmiidhumatti fixan ajaa'iba otoo addeebi'anillee biyya isaanii barsiisin du'an garuu immoo barsiisaniiru barataan wallaggaa bahaa keessatti jalqaba bu'aa guddaa bubuusuu danda'an sheekoliin sababa isaanii harka isaanii irratti isaantu fuudhee deema asii kaamee godina wallaggaa bahaa aanaa waama hagaloo aanaa nunnuu qumbaa walumaa galatti aanolii godina wallaggaa bahaarraa jimmatu nutti dhiyaata jimmatti barata wallaggaan duraan booda kana immoo baaletti as galagale lafa deemamee wallaggaa hanga jimmaatti lafa deemameetu kitaabni qaraama bara ajaa'ibaa caammaan hin jiru namni caammaan booda kana kopheen bitamutti ka'e lafa deemama wallahi lafa deemamee aduun nama gubaa owwaarri nama gubaa lafa deemamee wallagga bahaatii ka'amee hanga jimmaatti kitaabni qara'ama yeroo galus waggaa meeqatti galama beektu nagaadeen isaa lafa deemee nagada jedha nagaadeen isaa lafa deemee nagada miilli kun maal fakkaata beektu innumtuu kophee fakkaata miilluma kana kophee tatarsa'eetu duddubbeen kun imaan kun tatarsa qoraattiin xixiqqoon waraanuu hin dandeessu gobaa jedhama muka falaxaa ciccimaatu yoo irra jisan waraana malee qoraattiin xixinnoon kun doddoota laaftoo kan jedhamu ishee miillichuma cabsan nuu qopheedha kana tatarsa'aadha miilli isaanii asii ka'anii bishaan masaaqula jedhanii adhooftuurra babbareeddi isheetti baadhatamee deemaman qorqoraanii sibiilaa kun reebbaa pilaastikiin kun hin jiru dhiqamee iyyuu mboo miillichu waadhiif xurii dhakka biyya owwaara kana hinadha ji'a muraasan tura mitira bishaanitti dhaqan dafee adhooftuun kunuun tura innumtuu deebi'ee yaadhaansa keessaa boona isa mataasaa kutanii bishaatti naqanii ji'a gara ji'a tokko faayoo inni bultii 14 taa'ame keessa tortoree daaraanfaatti nammeetu bishaan bulluqa kanaan keessaa ba'echi booda qulqulluu ta'e gaafsara bishaansaa ni'imaan amma keessa jiru kun hin jiru jechuudha hin jiru sheekoliin kun egaa iidiin isaan biratti iddoo guddaa qaba sheekoliin amma ustaazi keessa kaasan sheekulii kana yaadachuun guyyaarraa baay'ee dirqamadha galatoonfachuun nurra jira rabbiin kadhachuuf nurra jira warra jiru rabbi umrii nuuf dheeressu beekumsa isaanii rabbiin barakaa keessa ka'u rabbi yaa dabaluuf jenna kan du'e rabbi haa rahmatu maaliif namni nama galatoonfanne rabbiin hin galatoonfatu jechuudha isaantu Sheekh Ahmad Diyaanoo kan jedhan kanatu sheeka kanatu nu fuudhanii ilmiitti nu geessani nama baay'ee fuudhanii geessu jechuudha akkuma Sheekh Abdulqaadir fa'aa booda kana ashiquun fa'aa kunoo baaletti nama fuudhanii geggeessa isaantu fuudhee jimmatti nu geggeessaa ture jechuudha sheekoliin kun baay'ee isaa tarbiyaa bareedaa wayii guddisa bareedaa nu guddisan tawaaduu isaanii haqiiqatananii nama zaman ammaa utuu hin ta'in salafoota durii natti fakkaatu nyaata ofii isaanii qaryaan isaanii kenniteef kaahanii waan xinnoo isheerraa nyaatanii kaahanii barataa asrii booddee dhufu beela'a darasoota qaryaa hin qabne nyaachisu waan qursii buna akka akaayifa kana immoo kaahanii qixxaafa kana goggoskanii kaahanii gaafa karaa deemama jimmaa kaa'amee wallaggatti galama gaafa akkanaatiif inni immoo akaayiin kun kaahama isatu gogaa kanatu nyaatamaa deema gaaf tokko wanni nama gaddisiisu wanti nama zabana kana barataatti hamlee kennu barataan utuu nyaatu dhugu utuu uffatu kophee meeqa qabu jallaabiyaa meeqa qabu sadii nyaatu har'a beela'ee jedhee qaryaa jijjiiratu ani baay'een ajjaba gaaf tokko utuun deemuun beela'eedhan nan beela'ee nan gaggabeedhan gaggabee jennaan nyaanni baay'een jiru baraa dur qaryaa waa namnu rakkataadha beela'ee jedhan akaayii ija tokko argadheen boorsaa keessa nyaadhee akaayii tokkittidha akaayii firee tokkitti nyaadhee yeroo akkana bishaatti dhugee jedhu afurri natti deebi'edha isa gaggaban dhiirri akka kanatti ilmi fidee nuufillee bu'aa guddaa nuu buusanii sheekulii akkanaa akkanaati hanan yaadadhu walagaa keessatti jechuudha rabbi sanaa rahmatu isinis himamee gara keessanii
yoo jiraate kuni waan kaasee fi barattoota keenya illee hamleetti godha warra barataa jiru rakkanne qariyaan keenya xinnoo waan hin godhu warri jedhanii isaa namootiin akka kanatti baratanii qoraan abidda akkati bobeeffata malee ibsaan akkati keettaa'anii kana kitaaba laalan amma lafti walitti hin jiru qoraan immoo ofii baadhatu wallahi mataatti baadhatanii qoraan la achi dhaqanii qoraan bishaan lagaa fidatu qoraan akkati baadhatanii akka kanatti kitaabni qara'ame darasoonni keenya malee dhaggeeffataa jirtan baaleera jirtan ijoollee wallaggaa ijoolleen jimmaa oromiyaa hunduu jabaadhaa ilmeetti sheekolii ciccimaan akka kanatti ilmi fidanii nuun gaani rabbi sana raamatuun jira kabaraamii akka wallaggaatti sheek abdulqaadir haji abdulqaadir jedhamu natti fakkaata safara keessanii isaanis gahee guddaa qabu alima guddaa lamee warra xinnoo haasoftan waa'ee mashaayikaa yeroo ka'e egaa namni hunduu waan yaadatu qaba waan haasa'u qaba akkuma isaanaa isaanii nun illee umrii isa kaan isaanii amma Sheekh Ahmad isaan jedhan hin qaqqabne akka wallaggaatti mashaayikni jirani warri amma har'a umriidhaan jiran warri bu'aan isaanii guddaa ta'e baay'eetu jira yoo rabbi isaan laaffisee karaa miidiyaatiin karaa hamiltaniin ilaalan jazaakumullahu khayran jennaan hedduudha isaan lakkoofnee fixuu hin dandeenyu fakkeenyaaf Sheekh Miftah Sheekh Muhammad Nuur warruma zamana isaaniiti tokko warri biyya keenya keessatti da'awaadhaan gahee guddaa taphate rabbi isaan irraa jaallatu Sheekh Sa'iid Fa'i nun gaafa nun ijoollee akka jara kanaa da'awaa godhu isaanii biyya keessatti eegasii deemsi isaanii gara biyya Suudaanii ilmiidhaaf deemanii barachuudhaaf haa deeman malee yeroo sanatti nama islaamummaa seensisuun ummatatti da'awaa godhuun warri bu'aa guddaa buuse warruma akka isaanii kana fa'i Sheekh Miftah Sheekh Muhammad Nuur kan jedhan amma biyya keessa jiru arras da'awaa dhumarra jiru rabbi irraa jaallatu karaa namni isaan irratti islaamummaa qabates baay'eedha akkasuma warri biyya biraarraa warri da'awaaf of kennan warri biyyoota islaamummaan keessatti wallaalummaan diinii keessa jiru keessaa baafna amaana rabbi nurra kaa'e kana ofirra dabarsina warri jedhan dhufanii warri gahee guddaa taphatan baay'eetu jira wallagga keessatti fakkeenyaaf Sheekh Imaamii yoo fudhanne har'a Jimma kee godina Jimmaa keessa jiraatu waggaa 3 dhufanii ilmii barsiisanii nan yaadadha gaafa sanaan mucaa xiqqaadha giroon qaraatii deemuun akkuma dura isinitti hime mucaan kun haadhaan qabu naan jedha namni hundu haata akkamitti gadhiifte haadha jalaa akkamitti bahe naan jedhu qaraatii isaan bira dhaqee jennaan shonkoraa wayii nyaadhaa shonkoraan kenneef Sheekh Imaamii kanaa jechuudha Sheekh Imaamii Sheekh Imaam Shawaa jedhamanii beekamu shonkoraa kenneefi jennaan shonkoraan harkaa fudhatanii ka'anii gurbaa abbaa qabdaa naan jedhanii jennaan abbaan koo du'eera jennaan dafanii lafa buusan maal isin gubee jennaan ati yatiimaa haqa yatiimaa nyaachuu rabbitu dhowwaa walaa taqrabuu maal al-yatiim horii yatiimaatti hin dhiyaatina rabbi jedhe atammallee hin ballagne waan ati namaa kennite nyaachuun shari'aatti haraamaa jan jedhan eessaa dhuftee jennaan gujii isiniin jennee sila gujii ganda gujii jedhamtu tokko keessaan dhufee hin jedheen juma'aan jiraa ganda keessanii naan jedhan laa hin jiruu hin jedheen ati maal qaraataa miti deemiti uummata fuuldura dhaabadhu dhaqii booyii naan jedhan booyee oo maalan godhaa jennaan juma'aan hin jiru jedhii maaliif boosa jedhee biyyi si gaafate juma'aan hin jiru jedhiinii naan jedhan warra akka isaaniifaatu biyya keessatti dhufanii aqiida nama barsiisanii darasoota isaaniitiin da'awaa godhaa biyyaaf jedhanii juma'a bakka adda addaatti dhaabanii miina guddaa taphatanii deemanii juma'aan gaafa sana isaan dhaaban biyya keessatti da'awaan gaafa sana isaan godhan haga irraatti deemaa jira alhamdulillahi rabbil alamin warra akka godina baaleerraa warri dhufee akka Sheekh Abdul Hakiim faa dhufanii da'awaa biyya sana keessatti godhaa jiran har'a immoo kunoo Sheekh Huseen Mustafaa kan jedhan akka aanaa keenyaatti isinitti mara wallagga keessa dhalataa wallagga lixaa biyya Sheekh Naasir faa achirraa biyyoota adda addaa keessatti kan qaraanii amma dhufanii qubatanii 7 dura ilmii qaraasisaa jiran jiru mashaayiin egaa inuma jijjira namoonni amaanaa rabbii kana ofirra dabarsinaa bakka laallannee bakka nuu ta'e qofa hin teenyu bakka nuu hin ta'inis biyya nuu hin beeynes nabiyyiin rabbi alayhi salaatu wassalaam sahabaa isaanii kaleessa gara biyya yamanitti mucaadhiin erganii فليكن أول ما تدعوهم إليه شهادة أن لا إله إلا الله ديمي ربين توكي شمال ربين وغان غبر منجرو جد محمد إرغم ربي تجي بيا برسيس يوجر كان فرأتني سرا فرأتن أتشدوبان صلاة التم صلاة جدين يوجر صلاة أتشدوبان قبيني كيسن كيس زكاة جرا زكاة كنيتن كان وانا كسي مسكين أفكرنتو جدين يوجر إسا سرا فرأتني جدن جي رمضان وغا كيستي جي توكو صومو تجرا جدين يو إسا سرا فرأتن
qabeenya yoo qabaattan gara mana rabbii deemtanii xawaaftanii islaamummaa keessan guuttachuutu isinirra jira jedhi deemi barsiisi yaa nabiyyi Muhammad alayhi salaatu wassalaam sahabaa isaanii biyyoota adda addaatti ergaa turan. Laa yaa ergamaa rabbii ani hin danda'u yaa ergamaa rabbii ani dhuruufan qaba yaa ergamaa rabbii ani cabaadha yaa ergamaa rabbii ani birrii tiraanispoortiin qabu hin jenne sahabaa rasuula rabbii alayhi salaatu wassalaam bakka rasuulli rabbii ergan deemanii islaamummaa kana babal'isaa turan. Har'as warri karaa miidiyaa kanaatiin karaa Hamilton TVtiin nu daawwattan amaanaan rabbii inni kaleessa sahabaan rasuula alayhi salaatu wassalaam ofirra dabarsan sun har'as nurratti kufee jira. Osoon kufin osoon darbin amaana rabbii kan ofirra dabarsuun biyyoota islaamummaan keessatti qaqallaa beekan islaamummaan qallaa miti. Islaamummaan ofii isaatiiyyuu jabaadha. Rabbiin garuu nuun nufattana. Isa kana ta'eef kan ofirra dabarsuun ulamaa islaamaa warra jiranirra du'aata islaamaa warra jiranirra eessatu rakkoo qaba jedhanii rakkoo islaamaa furuun barbaachisaadha. Egaa guyyaa iidaati. Atuma ta'u immoo ibaadaadha jenneerra. Islaamni alhamdulillahi rabbil alamin nyaanni isaas ibaadaadha jenneerra. Dhiqannaan isaas ibaadaadha jenneerra. Rafiitiin isaas ibaadaadha jenneerra. Yoo ilmii qabaatan nyaanni kun ajrii ta'ee namaa hassabama. Irribni rafnu ajrii ta'ee namaa hassabama. Waan deemu hundarraa islaamni waan baratu qaba. Fakkeenyaaf guyyaa Iid al-Adhaa uduhiyyaa qalamaa jenneerra. Rabbi Nabiyyallah Ibraahimiin ilma qali jedhee inni qaluu kaanaan hoolaa bakka buuseefi jenne. Ulamaa'in islaamaa akki jedhan ayata kanarraa jedhan waan fudhatamurra ayata uduhiyyaa waa'ee qaluu dubbattu kanarraa waa'ee Nabiyyallah Ibraahim ilma isaa qaluu dubbatturraa waa hedduu fudhatama. San keessaa gaafa fuudhu namni haadha manaa gaarii ilaalee fuudhu irraa fudhatama. Akkamitti eessaan haati Nabiyyallaahi Ismaa'iliin deesse osoo gaarii ta'uu baatte ilmi kun abbaadhaaf tola hin jedhu. Ani hoolaadha jedhaan abbaadhaan. Kan naqaltu ani hoolaadha jedha. Haadha ilmoo kana deesse tarbiyaa gaarii ilmoon akka gaariitti akka guddattuuf haadha ilmoo kana deessu filatee gaariidha. Diinii qabdii, adaba qabdii jedhee fuuchuun asirraa fudhatamaa jira. Shoof waan dhufe hundarraa islaamni barumsa argata. Asuma irraa sabrii islaamni sabrii guddaa akka asirraa argatu. Rabbiin ilma kee qali jedheeni irratti sabbare qaluu irratti xaa rabbii irratti sabrii waa sadii irratti tokko xaa rabbii irratti sabbaru sabrii asirraa fudhatama obsatu asirraa fudhatama obsi kana fakkaatu akka waan hin jirreeti akkuma dura keessa deddeebi'amee dubbatame jechaadha. Wanti asirraa fudhatamu wanti rabbiirra jaallatamu tokkollee hin jiru. Wanti rabbiirra jaallatamu tokkollee hin jiru. Ajajni rabbiitii fi ajajni nama biraa wal bira filannoo hin qabu. Haadha manaa kootu na ajaje akkaman godha. Abbaa kootu na ajaje akkaman godha. Haadha kootu na ajaje warra rabbiin ajaje wal bira dhufnaan walumaa galatti yaa ummatal islaam yaa warra rabbiin carraa jireenyaa nuu qoodee iida kanarratti addunyaarra nu kaahee wanti nuti hojjennu hundisaa yoo beekumsa irratti ta'e yoo hubannoo irratti ta'e yoo diinal islaamiin dhaggeeffannee qaraanee dhaggeeffannee kan ittiin hojjennu ta'e bu'a qabeessa ta'a ajrii nuu qabaataa bakka jirtanitti ilmii islaamaa ilmii itti dhimmaa dhaggeeffadhaa ijoollee keessan barsiifadhaa warra keessan barsiifadhaa ofii baradhaa jajjabaadhaa baarakallahu fiikum jazaakumullahu khayran jechuun barbaada. Aankoo asuma irratti gabaabata fakkaata. Ijoolleen keenya biyya alaa jiran baargama jiran hin hawwu yeroo TV Hamilton daawwatanii waa'ee seenaa biyya isaanii aadaa bareedaa akkanaa iidiitti dabarsanii waliin nyaannee waliin dhugnee akkana waan toltuutti wal waamnee waan ajaarraa wal dhowwinee waan gaggaarii wal yaadachiisnu kana hin hawwu otuu bira jiraanne jechuu hin hawwu. Jalqaba jiraanii baga rabbiin ayyaana Iid al-Adhaa kan bara 1445 baga rabbiin ittiin sin gahe ijoollee keenyaa jennaanii ka dhiiraa ka dubartii iddoo jirtanitti gammachuu isin gammaddan gammachuu qur'aana hin faallessine gammachuu qur'aana hin faallessine gammachuu hadiisa nabiyyi hin faallessine akka ta'u baga gammaddan baga waggaa geessanii rabbi isinii wajjinaa jiraatu isinis akkuma kanatti haala bareedaadhaan dabarsaa jennaanii nagaadhaan immoo rabbiin milkooftanii diiniidhaan iddoonii sundumaa booji'attanii maatii keessaniin kan wal argitan rabbi nu argisiisu jennaa
iddoo jirtanitti nagaan rabbi sinirraa jiraatu. Wassalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatu jennaan. Sheekh Miftaahi maqaa dha'een ture. Isaan takki jedhan guyyaama iidaa kana ijoolleedhaa fi uffata hin bitinaa jedhan. Maaliif jennaan faallaa waan amma dubbataa jirruuti. Guyyaan iidaa guyyaa gammachuuti. Guyyaan iidaa guyyaa gammachuuti. Guyyaa uffata ijoollee uffisanii guyyaa ijoollee gammachiisanii jenneerra. Yookaan dandeessanii ijoollee naannoo keessa hin jirtu kan abbaan qabne rakkattuu yoo uffistan waliin yookaan an keessan bichaa yoo uffisuu ta'een uffisinaa jedhan. Kun maal yaadachiisuu barbaadeetanii namoonni guyyaa iidaa warra rabbiin qabeenya isinii kenne ijoollee yatiimaa ijoollee abbaan qabne an keessantu boriitu yatiima ta'uuf jirti kan keenyatu boriitu yoo dura taane baay'inaan abbaadhumatu dura deema ijoollee ofii dura. Kanaaf nabiyyi rabbi alayhi salaatu wassalaam kan isaan duuba deemanis kan isaan soo jiranii deemtes ijoollee numa jirti. Haa ta'u baay'inaan namni ijoollee ofii duradha kan inni akhiraa galu. Ijoolleen keenya yatiima ta'uun ishee waan hin hafneef ijoollee abbaan qabne ijoollee miskiinaa uffisuun gammachuu waliin qooddachuun barbaachisaadha isa jedhamu yaadachiisuufanii barakallahu fiikum. Salaamu alaikum. Waalaikum salaam. Maqaan kee eenyudhaati? Ummu Kulthum. Ummu Kulthum eenyu? Ummu Kulthum Abdul Qadir. Maasha Allah guyyaan irraa gammaddeetta? Guyyaa iidii kana? Mee maal qabda? Mee gammachuu kee har'a maal ibsitame? Har'a waan walitti dhufneef waaniin adaadolii koos nama biraas waan argeef. Fira argite gammadde gammachuu kee kana waan qopheessite waan uummataaf dabarsitu qabda? Maal qabdame? Walaloo qabdamoo ergaa qabdamoo maal qabda? Walaloo. Walaloon qabda? Nuu jedhime? Mata duree walaloo koo iida. Bismillaahin jedhe eegala dubbii kootii isatu na gargaara jabaa abbaa hirkootii. Alhamdulillaan jedha uumaa koon faarsa dursee isa akkan har'a ga'uuf umrii koo naa tursee ammas dabaleen faarsa narraa qaba galataa aafiyaa koo guutuudhaan nageessise amataa itti aanseen buufadha nabirratti rahmataa isaantu nurraa qaba hamman qabne galataa. Salaamtaan siniin jedha dursee wantuma hundaa. Assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatu. Rahmanni rabbii guddaa. Waalaikum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Baga nagaan dhuftan warri diiniif gartuu ahlan wa sahlan siniin jenna martuu. Tokko jedheen jalqaba ergaan qabadhee dhufee hirkoon koo rabbii kooti hirkoon saan beeku kufee. Innis waa'ee iidaati kabajamaa guyyaa qabaataaf dhabaan keessa ta'u kuyyaa. Guyyaa rabbiin file guyyoota hunda keessaa yoo rabbiin si file guyyaa har'aa geessaa baga itti geessan baga geenya obbolaa galata galfadhaa bor iftaaniif tolaa. Meeqatu har'aan qate waan baay'ee mudate gariin dhukkubsate kaan immoo boqote nama baay'ee dhabne kan jiruunsaa darbee duuti itti dhufee jireenya isaa sarbee waa'ee waan baay'eetu mudate kan beekuuf kan hin beekne kan namuu rifatee hin ta'aasaan eegne. Hundumarraa haftee erga har'a geesse ibaadaa jabeessi hin laafinii teesse ammas baga geessan gammadaa kullukum iidukum mubaarak taqabbalallahu minnaa wa minkum. Rakkataas yaadadhaa gammachiisaa qalbii isatu karaadha sunnaa ergamaa rabbii haqa firaas guutaa ziyaaraa hundumaa guyyaa ittiin qabinaa jalqabaa ammumaa guyyaa wantan siniin jedhu ergaan koo isa maayii adaraanaa kadhaa rabbii koo ilaahii akka inni na godhu intala faayidaa nama rabbiin bulee diiniif ta'u fidaa. Nama biyya fayyadu mataasaarra darbee kan sharriirraa dhoowwu warra hin beekin dabee kan nuun ittiin bullu qur'aanaaf hadiisaa maqaa koo barbaannaan Ummu Kulsuum Abdul Qaadir Abdiisaa. Nagaattiin siniin jedha obbolaa akhiraa. Assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatu. Isin waliif hiraa waan na dhaggeeffattaniif guddaa galatooma. Wassalaamu alaikum. ما شاء الله تبارك الله. ما شاء الله الله أكبر. تبارك الله جدا. ما شاء الله. بارك فيها جدا. ما شاء الله. الله بارك تيدا نرجع ربي صلى الله عليه وسلم. نبي توكو غافا واني ستتلو الأجو. مجا ساليوتي كان ساليوتي ما شاء الله.
لا حول ولا قوة إلا تبارك الله جم بربات يجي قرامي لا مالي بجرمون يفهم رمضان ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله ربي قربتي إساء كانوا في جالة كانوا في فلة ربي سياتها آمين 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 ما شاء الله كلثوم ما شاء الله daawwattoota keenya haati gaariin abbaan gaariin hoomisha gaarii hoomishee akkanatti baasuudhaaf kan qopheeftan akkasuma maasha Allah mucaa ummu kulsum Abdul Qaadir maasha Allah jenneerraa isinis anis intala koo kamittan qopheessaa haati jettu abbaan jedhu nu keessatti argamuu qaba jechuudha barakallahu fiikum hangafti maasha Allah Abdullah Abdul Qaadir baalee jira quraana qara'aa jira kitaaba qara'aa jira barumsas barataa jira hangafti yoo laalaa jirtanii shamara durba qofan seenaa hangafti qaraatii deemee jira alhamdulillah rabbil alamin inshallah yaada guddaa qabna barumsa guddaa irraa fudhanna jenneetiin hin jirra ni'imaadha kun ni'imaa darasoonni amma ilmii keessa jirtan taarika duratti sheekni keenya sheek Sa'id dubbataa turanii lafa deemamaa qocaammaan hin jiru yaabbiin hin jiru akaayii tokkittii fi nyaadhee bishaan itti dhugee afuura deeffadhe jedhan shi'aama dhiyaanoo jedhan amma darasaan amma kitaabni harkaan barreeffama wanni ittiin bitatan hin jiru jechuudha gaafa sanatti amma ammoo wanni baatanii deeman kitaaba mujalladaata meeqa yoo barbaanne kiisiimatti baanne deemna jechuudha. Wanti yaabbatamu immoo kunoo ammuma ganama ka'anii galgala iddoo barbaadan ga'u jechuudha. Ilmiin akkanatti dhufee taabii meeqaan as ga'e ni'imaadha jechuudha. Ni'imaan amma keessa jirru kun yaadatamuu qaba jechuudha. Isaan immoo kan dubbatan guyyaan iidiidha. Guyyaa keessa quufanii baxraananii akka maasiyaadhaan dabarsan utuu hin taane guyyaa zikriidhaan du'aa'iidhaan dabarsanii. Taarika isaan dubbatan keessatti wanni nuti yaadachuu qabnu namni keenya quraanaaf du'aa tokko taasise gaafa du'u bichaa nama walitti qabee quraana qara'aa fi jedha gaafa gammachuu quraanni hin jiru jedhan zikrii ayyaamu zikri wa shukr nyaataaf dhugaatii bichaa utuu hin taane guyyaan har'aa akka guyyaa gammachuuti taarika bareedaa arganne kan isaanii nuu kennan irraa mee taarika nama gurguddaa kanarraayyuu achi of duuba deebinee waa laallaa achi mee gara warra guduruu wallaggaa kanatti gaafa gad deebinu mee taarika nama bareedaa isaa mee waan asiin duraa waan irraa beektanii Haji Naasir. Bismillah yaw baay'inaan egaa yaw umrii namoota gurguddoo yoo jenne malee maaliif warra nu fuulduraa baay'eetu jiru wantoota gurguddaa wanta isaan kaasan ammaa jira. Wanta isaan nutti taasa'an akaakayyuun keenya abbootiin keenya waan isaan keessa dabarsan yeroo yaadnu wantoota gurguddaa jiru. Sana keessa nama warruman itti siiqee beeku warruman abbootii isaanii beeku abbootii keenya akaakayyuu keenya yoon kaase dhugaaf yoo ta'e gurguddoonni durii waan baay'ee hojjetanii darbaniiru. Nuti warra jirullee ittiin fayyadamne akka ammaatti guduruu wallaggaa jedhama baa wallaggaa jedhamee utuu waamamiin dura horroo guduruu jechuun walumatti qabee haratuma baakkoo kanarraa qabee amma limmuu kamashiir gumuz ga'utti horroo guduruu jedhama. Kana keessatti namoota ciccimoo sheekolii gurguddoo jiru ture. Maaliif namooti baay'ee isaan hin dhageenye malee warra taabee darbee jiru. Fakkiif yoon kaase Haji Ibrahim Kalifaan jedhamani haroo limmuurra jiru. Akka qoroo duriitti waamamu. Baay'eema yoo taarika ta'e baay'ee haasa'uu danda'ama. Waan isaan godhan keessaa tokkoon garbicha qabu ture. Innaan masjiida ijaaruuyyuuti isiniif hin baadhaa jedhe. Haji Ibrahim kanaafidha. Yaw garbichoonni jiru mitiire waan zabana durii innaan waan isaaniin baadhaa jedhe innaan masjiidaan ijaaramu girgiddaa maal falaxaadha gaa girgiddaan tokko akka girgiddaa Finfinneettiin ijaararan tun ta'e nama sadii faabbaata girgiddaa tokko dhaabbatu muka biyyasii guddaadha jechuudha jennaan saxxan jedhan kana sanamni namaa baatu miti jedhan kan masjiidaa kun masjiidaa kun isa namni namaa baatee namaa laatu miti. Masjiida ijaaruudhaaf. Kaadima qabu kaadimni qodaa kaan hin baataaf ture. Hin baata malee. Kan masjiidaa kan ammoo namni namaa hin baatu jedhan. Maaliif isaan kaasuu barbaade amma dhufee amma. Isaanii kan ijoollee salphiitti naqee ofii salaataa irra mani ka'anii isinii dhufuufi
እና maaliif isaan kun qoroo turanii qorummaa kana keessatti islaamni miidhaman qabu akka mirga mataa isaatiin akka inni socho'u warra godhan keessaa tokko warra diiniif dhaabbate jechuurraan isaan kaasuu barbaade akka Haroolimmuu jedhamutti jechaadha. Ittaansuudhaan warra gara giddaa kanatti yoon dhufu Haji Sammaammee kan jedhan jiru. Haji Sammaammee taarika isaanii keessatti baay'eetti beekamu. Namni waa'ee isaanii miidiyaan hin jiru, namni ba'ee haasa'eet hin jiru malee isa sinamma jettan kana ji'a tokko kana deemamu ji'aaf wayi nama 60 yeroo fidanii dhufan qabu. Achiiti isaan amma waa magaloon gara Jimmaatti fudhatee darba. An keenya immoo Wallootti fuudhanii darbu. Achi fidanii Gojjam Barandaa Abdee jedhamu kana amma Yirgaayilee fuuldura mana qibee barandaa tokko jira Haji Shugguxan jedhan. Achi kaa'anii jara kanaa fi Haile Sillaasee irraa wayaa fuudhaniiru jedhama. Haile Sillaasee irraa Haile Sillaasee marraa darasaa kitaabaa qara'uu dhaquuf nama 60maaf maaliif egaa isaan Haji Shugguxan kun baay'ee dhageettii qabu. Gojjam Barandaa irratti ammallee qibee barandaa Yirgaayilee fuuldura mana dammaaf mana dhadhaa kan jirudha. Sanarratti nama 60 takka yeroo fidanii dhufan qabu jedha. Arallam Haji Sammaammee jedhaman. Amma ilmi isaanii Buraayyuu Nuur Masjiidiyaan sagachiisu ilma isaaniidha. Sheek Shu'aayib jechuun. Innaa baay'eetti darasaa 60 ijoollee 60 nama jalaa fudhatanii dhufanii dabarsanii wayaatti uwwisanii wayaan amma jedhamu kun egaa wayaa jijjiirama qabu mini abujadiidha waan guddaan isaa keessaa guddaadha jedhama suufiin abujadiidha jedhama. Abjadii muffatee qaraachuu darasaan zamana sana. Abjadiin mucaqqii bitamee hin hodhamamu lilmoodha. Isa sana irratti egaa dhugaaf yoo ta'e wanta Sheekh Abdul Qaadir isinillee hundi kaastan tokko jira. Darasaan ammaaf darasaan durii wal fakkaataan jedhamuu fi nyaata inni nyaatullee hin jiru kan isa nyaatu jira malee. Maadha kan isa nyaatu? Tukaanii, tafkii, ijoolleen har'aan jiraan illee hin beektu, buujalee. Nyaata isaan nyaatan darasaa durii irriba hin qabu. Ittoofaa jira. Isa qofforaa bula. Kana dabarsee qara'e inni fidee ammasiin ga'e kun harki caaluunsaa jechuudha. Innaa warra akkasiifaa jiru. Amma intala Haji Sammaammee kuni intala eenyu fuudha? Haji Sammaammee jechuun egaa yeroo baay'ee yeroo haasa'amani karaa lama jira. Magaalarraa yoo xiqqaate akka amma adumsa isaatii tokkodha. Karaa Haji Sammaammeef karaa namaa jira. Kophaa deemu isaan karaa. Kophaa deemu. Dubartiin karaa isaanii irra hin deemtu. Dubartiin karaa isaanii irra hin deemtu. Karaa isaanii irra dubartiin hin deemtu. Karaa Haji Sammaammee jedhama. Isayyuu xilaaf fuuldura jira. Innumtuu diingata kan dhufu jira kaatuun beekin. Wanni kana fakkaatu asii qabadhaati. Laga tokko jira naannoo keenya immoo. Lagdi kun lama. Kuni laga Abbaa Hiisaa jedhama. Kuni laga maaliif itti waamamee jennaani laga kana Abbaa Hiisaa qofatu irra deemee bishaan waraabbata dubartiidhaan akka walitti hin dhufne. Hamma amma guyyaa ammaatti yoo hode laga Abbaa Hiisaa jedhamee beekama. Maaliif salaataa akkasumas hin jettan masaaqula isaa qabatee isa qofatu achi waraabbata jedhan. Ajaa'iba. Innaa karaa akkasiillee qabu. Xilaan immoo eegaa jira. Xilaan dabalata eegaa jira. Karaa isaaniitu ta'uu jiraati. Dhiira malee dubartiin achirra hin deemtu beekamaadha. Yoo dubartiin gana achii dhufte xilaatti qabama. Dubartiinis immoo ittiin dhuftu. Arginaan fagootti walirraa maquu jechuudha. Akkasitti dabarsanii warra dhufe jignoota akkasii jira. Intala isaanii fuudhu natti fakkaata. Intala Haji Sammaammee kana immoo Haji Sammaammee intala Shaachiin kan jedhamu fuudhu. Shaachiin jechuun kun immoo ijoolleen isaanii ammallee unu birallee ammayyuu buraayyuma kana kan jiran jiru taarikaan yeroo dhageenyu yeroo baay'ee reebamani waa'ee dhugaatii irratti yeroo ciini nam'ee sargiin nam'ee maal jedhu yeroo namni sirbaaf ba'u isaan gaanii cabsu gaanii ture dur dhugaatii itti nammu waan hin jiru mitiire
Samma kana jen barmeeliin hin jiru. Okkotee ture. Eeyyee. Jaalootti nama. Deebee immoo kan ittiin dhugan immoo waanidha. Baay'inaan isammaa kana hadhooftuu kana muru buqqee isa jedhan kana walakkaas ittiin abubbii raasu yoo argitaniittu ta'e. Baaduu jedhaniin ittiin raasu. Dhadhaa kana ittiin raasama. Isumatti immoo bukaa'a waanniin kun. Nyaatillee guddaan isaa jira isatti bukaa'a isumaan dhugama. Yeroo isaan isa dhugaatii kana naqatan egaa yeroo sana haraamummaaf halaalummaan kun baay'ees namni adda baasee waan hin jedhu isaan dhaqanii isa nafaa cabsu reebamaa turani. Kanuma keessatti ratee islaamummaan kun dhufee as ga'e jechuudha. Kanuma keessatti ratee. Durii namumti maqaa islaamuma ta'e qanii iidii akkanaa kana fa'aa waan sana naqata jechuudha. Naqata. Waan hin jiru. Wallaalummaan kun kana keessa darbee dhufee amma haraamummaan isaa kun dhabame. Kana keessa darbee amma dhufutti jarri kun warra asiin isa kana darasaatti geessaa. Isa kana immoo asiin shari'aa lolaa qabsaa'aa. Isa kan akkasitti dabarsee warra dhufeeti baay'ee jiru. Maqaa isaanii nuti baay'inaan gara magaalaa faatti baqannee yoo guddanne isaan adda baasnee taarika isaanii baay'ee hin qabatamii nafee deebee immoo keessaa baha wallaggaa guduruu wallaggaa kana gadi qabatee sheekotii gurguddoon fakkiif kanumtii ani beeku qaqqabe keessatti obbolaamti kooroo fuudhan warruma ammasii ga'anitti illee namni fuula dubartii banee fuudhu agarree hin beeknu. Uffatanii malee. Ni qaabate itti uffisama. Gaafa sargii gaafa Aadaan qullaan kun ammuma nutti dhufe. Amma reefuu dhufe malee hin uffatu. Keessa siriyaadhaan isin jiru. Akkasitti shaashii naxalaa walii dubartii sana hin beektu. Kanaan dabarsan warri gurguddoonni dura turan amma kana warra qabsaa'aa ture jiru namooti gurguddoon kana keessa. Qabsoon isaanii kun ammallee alhamdulillah galma ga'ee ammallee itti fufee namoota baay'ee horee amma immoo darbee namootni baay'een kee as jiran kun haala gaarii irra jiru kana keessa darbee achumaan aadaa xiqqoo tokko isinii tuquuf aadaa gaafa iidaa kana biyya Horroo Guduruu kana gaddeebisee gara giddaatti cumboo kan jedhamu jira. Nyaati baay'inaan qalmi kun haa ta'u malee ani itti beekamu cumboo beddee jedhama. Cumboof beddeen lamadha. Beddee jechuun wanta gabaabduu jidduu teessudha. Cumboon bal'aasaatu hojjetama. Xaafii diimaarraa hojjetama. Beddeen kun irra keessa teessi. Deebee immoo xaafii himti sun waxii ta'a. Dhadhaas qallaansa hojjetamee akkuma shiroo kanatti nammee sana booddee immoo itti namma. Baaduun itti namma. Baaduun sun immoo baaduu amma ibiddaan gogsamu miti. Ofuma isaa gogaa baaduun. Aadaa naannoo sanaarratti anumti badam akkuma gaariitti kan hin beeku namni akkuma aadaa Oromoo wal qabatee amma aadaa Musliimaaf aadaa Oromoo iddoo baay'eetti walitti waan jedhu naannoo sanatti amma bishaan jennaan bishaan hin laatamu amma yeroo dhiyoo asitti malee yoo jiraate aannan yoo hin jiru ta'ee baaduu qallaa kana bishaan itti naqanii laatu yoo dhibeewu dhamasa baaduu kana jalaa ba'u dhamni jira baaduun kun ofiisaa yeroo inni ba'u jala jira sana laatu kanarraa kan hafe bishaan namaan laatamu nawriidha. Aadaa naannoo kanaa keessatti akkasitti beekama. Innaa cumboon kun akkasitti marqaas jedhee marqaa inni kaase kana baay'inaan waa xiqqoo tokko waan isin kofalchiisu tokkoon isinii kaasa dheeni. Marqaan isaanii lixa wallaggaas waan hin beekuuf isin hin nyaanne yoo ta'e mana ni nyaadheera. Marqaan naannoo sanaa fooniin nyaatama. Waxiin isaa foon qaba. Baay'inaan immoo boqqolloo irraadha. Marqaa boqqolloodha. Yoo sa'aatii 3-4tti nyaatama ta'e suubii jalqabama marqaansaa yeroo marqamuu jalqabu akkasumatti fakkaata argeeraayyuuni. Ani yeroo tokko marqicha nyaachuu fedhee pileeniin na jalaa sokkeera. Garuu nyaatan?
Marqaa sana yaa'u aadaan sun wal fakkaataa yuuni naannoo sanatti amma nama jalaan miliskutti deebee immoo nyaannaan akka namicha sila jedhanidha. Yooma inuma nyaatama quufni hin jiru yooma dhiistanii sokkitu ta'e malee hin quufamu. Kana aadaan achi jirullee akkas bareedaa tokko isa jedhu achumaan kolfa isinii dabala. Warra Baaleetiin nus qabnaan Baalee nama marqaan akka Oromiyaa keetti tokkoffaadha nama. Wallaggaan jira jechuudha egaa yoo rabbi warri Baalees garbuu yoo ta'uu baateellee yaa'u ansaanii garbuudha inni kun boqqollootiin boqqolloon isaa immoo garuu bifa addaadha. TED kanas dabarsanii kan jedhu irratti naannoo keenyatti Sudaanii deemuuf kan bara 80moota keessa kan dhufanni jiranii bara 79 illee kan dhufanni jiran. Isaan keessaa tokko Haji Ismaa'il Ahmad kan jedhamanii fi Haji Ibrahim jarri kun lamaan Harargeerraa Sudaanii deemuuf imala deemaa turan achirra. Akkuma kana aalimi jabaan tokko Haji Khadir kan jedhamu Baalee irraati. Isaanis Sudaanii deemuuf aslan achirra kan deemuuf turanii achi turanii isaan keessaa Haji Khadir kan jedhaman kun baay'ee nama miillaan deemedha. Wallagga Arfan keessa deemaniiru miillaan. Deemsa amma Wallagga lixaarraa kaasanii haga Dambidolloo haga Jimmaa miillaan deema yoo jedhan namni nama dhugoomsu. Kana amma alhamdulillah isaan lubbuudhaan jiran. Inshallah guyyaa tokko Hamilton TV biraan gahaa jennee yaadna. Haji Khadir Daawud jedhamu. Haji Ismaa'il Ahmadiif Sheekh Ibrahim kun akka dhufanitti isaaniif waan hin mijanneef naannoo keenyatti hafan. Yeroo achitti hafan nama Harargeeti. Nama Hararii ta'ee yeroo achitti hafan isaan ummanni Musliima jedhamee jiru yeroo sanatti jaahilummaan baay'eedha waan ta'eef Ciid al-Adhaas, Ciid al-Fixiriis, Masqalas hunduma walumaan isa bataskaana dhaqabu sinuma dhaqu isa sana sinuma dhaqu taarikaan isaan kan nutti himanii jechuudha. Booliin keenyas qaqqabnee jirra waan ta'eef foon qodaa tokko keessatti godhanii kirriitti godhanii kun kan Islaamaa jedhanii qodaa tokkotti affeelamaa kirrii sanaan keessaa fudhatanii nyaatu. Gaayaa jaahilummaa humnaa olii. Jumaa wanti jedhamu aslan hin jiru. Waljaalalli immoo hin jira jechuudha. Waljaalaltu immoo jira. Waljaalalli humnaa ol jira. Wal gargaaruun hin jira. Akkuma sana akka Oosiif Khazraj jagnummaa walitti agarsiifachuufis walitti baanii wal loluunis hin jira. Lamaan isaayyuu keessummeessaa jechuudha. Haji Ismaa'il fi Haji Ibrahim. Haji Ibrahim alhamdulillah ma lubbuun jiru. Haji Ismaa'il ustaaza kiyyaadha. Ustaaza biyya sanaatti darasoota hedduu biyyoota adda addaatti warra facaasaa turanidha. Laakiin faallaa waan isaan beekaniif waan isaan baratanii dhufaniiti. Naannoo sana kan jiru musliimni kan jiru bakka yaa'aa jedhamu tokkotu jira. Bakka sheekaa Abalasan Abalabbaas jedhanii achitti gabbaran tokkotu jira. Naannoo musliima kan jedhamu sanumaan hoogganama, sanumaan deema. Yoo rakkatee dhukkubii wayii isa qabee maal jedhee manni qorichaa baay'inaan waan hin jirreef caattoo warra jedhamu qaalluu warra jedhamantu jira. Warra sana fa'aa bira dhaqee hiika fudhata. Musliima kiristaanaa wanti jedhamu hin jiru. Sana keessatti musliimni isheemtu jirtu warra moolidaa waan adda addaa kana sheekota gabbaruu kana qabrii kana zayyaruu waan guddaatti ilaalanidha. Isaan gaafa ciidiin ga'u ciid al-adhaan gaafa ga'u guyyaa torbatti galeeraa jedhamee jalqabama dibbee reebuun jechuudha. Bakka bakka irraa maa'ota warra jedhamantu jira. Sabii adda addaa jira naannoo sana. Dibbee reebaniitu alatti bahanii sirbu. Akkuma zikirii wayii godhanii dibbee nama rukutu wal hirkaa fuudhanii mandarara deemanii wanni jedhanii namarraa waa fudhatu. Guyyaa ciidii an ofii kiyyaa kan umurii kiyyaan qaqqabee bakka ciidiitti dibbee 6-7tu dhufee aduu keessatti karkarfama. Xurutti akka sagaleensaa guddatee dhaga'amutti jechuudha. Wanni kun haraamaa ummataa dhiisaan jenne Haji Ismaa'il yeroo tokkoon. Asirraa usuluuba daawwaa kan daa'iin keenya yeroo ammaa barachuu qabu keessaan jedhee waan baay'ee irraanfatamee fi bakka adda addaatti lolaa fi jibbaa fi maal qofa bu'aa isaarra kana baay'ataa jiru. Suuta jedhanii maal godhan ijoollee keessan naa ergaa jedhan ijoollee quraana qaraasisaa.
qur'aanni hin fassaramu jedhu sheekoti jaahila waan ta'aniif qur'aanni hiikamee jennaan dachii kanatu socho'a. Qur'aanni ittiin bu'amu akkanumatti qaraama malee jedhu. Yeroo sanatti uummanni. Haaji Ismaa'il rahimahullah ummata walitti ijoollee jalaa walitti qabanii barsiisanii waggaa dhiiraa juhdii waggaa 20 isaan fudhate. Jijjiirama guddaa tokko qabatamaa tokko achitti fiduun. Waggaa 20 booda ijoolleen barattee waan baratte kana fuutee manatti galtee qabrii zayyaruuni sheekota gabbaruun maal haraamaa jettee akkan ariine dhala isaatii falan qabu itti deddeebi'ee gaafa barataa deemu maatiin jijjiiramaa dhufe tawbataa dhufe namni musliima ta'e kan afaan isaaniitiin Haaji Ismaa'il nutti himanii machaanii salaata dhufu. Gaafa dhufani waa'ee dhimma isaanii haasa'u akkuma sahabota gaafa jalqabaa san dhimma keenya haasofna jedhan san dhimma isaanii deemi bee jedhanii na biratti warri guutuudhaan salaatichuma keessa. Sheekii nu ariifadhu hojii qabna jedhuun salaatichuma keessa Allahu Akbar jechaa dhufu. Gaayyaa jaahilummaa jechuudha. Dukkana hagana gahu keessa dhaabbatanii guyyaa tokko hin mufanne suutuma daawaa godhanii umurii isaanii bu'aa isaanii keessaa namoota hedduudha isaan keessaa tokko ana. Alhamdulillah. Isaan irratti usuula irraa jalqabee Sahih Bukhaarii isaanuma irratti hin qara'e. Tafsiira isaanuma irratti hin qara'e. Namoota hedduu akkanatti qaraasisanii naannoo sanatti jijjiiramaa dhufee aanaa sana keessa aanaa isaan ofii keessa jiran keessa masjiida 210tu jira. Aanaa tokko keessa jechuudha. Aanaa masjiida tokkittiin keessan jirretti 210 qondaala beegii keessatti darasoota isaanii irraan gadi tamsa'ee naannoo masjiida 198tu ture. Baabboo Gambeel kan jedhamu gara mirgaa keenyaan kan jiru Baabboo Gambeel keessa masjiida 100 oltu jira. Mandii bakka masjiidiin gala jedhamee yaadamne masjiidi heddummaatee majlisi isaanii baay'ee jabaadha yeroo amma. Innaa ulamoota akkasiitu tureessa. Naam. Dhalotaan isaan Harargeedha isaan Harargeedha. Waggaa dhiiraa qabsoo haalli jireenya isaanii isaan biyya sana kan galan 55 dha nuun jedhan isaan. Naam. Kana ta'a achi keessatti waan baay'ee waan isaanii abboleen yookaan ulamooti keenya kaasan keessaa guyyaa tokko Riyaada irratti qara'aa mannuuriyaa isaanii dhaqe. Ibrahim hin deemin iraatii nyaattaa jedhan. Iraatiin irbaata galgalaati. Gaafa dhufu waa tokkorra hin jiru goombana kana qofa biddeen ija tokko jala jira. Goombana kanatti dhufe. Kanumatti bishaan isaa keessaa akkana godhatanii guyyaa hunda bashaashaa malee isaanii fuula gururaan argina. Goomman akkatti goomman jechuun raafuu jechuudha. Akkatti cuunfanii wajjuma nyaanneen haga har'aa sammuu keessatti hafte. Manni isaanii ni rooba gannadha. Ni dhimmisaa mana naa ijaaraa uummataan hin jenne. Haala kana keessa waggaa dheeraa booda ofumaan mannis ijaarame wanni hundumtuu mijatee osoo miindaa hin nyaatin akhiraa deemuun irra hin jiraatu jennee yeroo dhumaa irratti miindaa baafnaaf jennee nama yaraan baajeta uumne baajeta sanarraa miindaa ji'a 2 qofa erga nyaatanii booda akhiraa deeman. Rahimahullah. Wallahi birrii 10 hin nyaanne Haaji Ismaa'il rahimahullah. Kanaaf ulamooti sheekoti keenya warri amma barataa jiranis warri amma dhufanii qubatanii jiranis haala mijataa keessa taa'ee qofa miti rasuulli isa alayhi salaatu wassalaam alimooti gurguddaan jijjiirama guddaa kan fidan haala ba'aa isaanirra jiruu fi baataniiti biyyaa ibsaa ta'anii ibsanii rabbi isaan isa gargaaru karaa isaanii duukaa hadeemnu ummanni keenya insha Allah jajjabaadhaa ciidii haala qulqulluudhaan nu gahee jiru kana geggeeffannu baga geessan baga gammaddan isinin jechuun barbaada. Assalaamu alaikum. Guyyaa gammachuuti. Yeroo gammannu yeroo ciidii kana geggeessinu ergaa rabbi irraa nutti dhufe. Ergaa karaa qabatamaan, karaa raga qabeessaan, karaa dhugaa ta'een, karaa shakkiin tokko keessa hin jirreen, karaa namni qoratee fi namni gaafate hundi dhugaa ta'uusaa argatuun hojjenna malee aadaa saba tokkoo yookaan aadaa nama tokkoo yookaan aadaa biyya tokkoo miti. Inni kun ciida aalamaaf dhufe. Nabiyyi Muhammad alayhi salaatu wassalaam ursila lilcaalam rahmatan lilcaalamiin. Caalamaaf ergame. Ganda tokkoof miti. Arabaaf ergame miti.
arabarraa erga inni gosti isaa araba maaliif arabarraa ergame maaliif oromoorraa ta'uu dhabee jedhee nama gaaffii dhiyeessu yoo jiraate kun rabbiif dhiyaata sirriin hojjenneeti yaa rabbi maaliif oromoorraa erguu dhabde aalamatti yoo jettee gaaffii barbaadde rabbiin gaafachuu ni dandeessa yaktaaru man yashaa abbaa fedhe filata rabbi oromoo dhiisii arabuma keessaayyuu gaafa nabiyyi muhammad ergaman alayhi salaatu wassalaam diiniin kun rabbi tokkicha jedhamee ka muhammad fide kun eega dhugaa ta'e maaliif warri gurguddaan in ergaminii warri bebbeekaman biyya keessatti warri qabeenya qaban maaf hin ergaminii maaliif mucaan abbaan osoo inni garaa haadhaa keessa jiru irraa du'e maaf nutti ergame jedhee warri gaaffii kaasa jira kaleessa rabbi deebii kenneefi ahum yaqsimuuna rahmata rabbik nahnu qasamnaa baynum sintu qoodamoo anatu qoodaa anatu bakka malukaa moo isintu kaa jedhee rabbi isin hin galchu wantichi yaa ummata dhamayin dhamaynaa jee rabbi warra wantani haasaa kana haasa'eef warra sammuun doomee fi warra qalamni waan inni barreessu doomaatu yeroo tokko tokko waa barreessa Facebook irratti ummata arabni garboonfattee nuun jedha nuun ummata rabbiin isa gabbaruudhaan garbichummaa garbichaa jala gara rabbii garbootaa gabbaruutti nu baasedha nuti ummanni islaamaa ummatun kharajat min ibadati al-ibadi ila ibadati rabbil ibad بسبب القرآن بسبب نبي محمد عليه الصلاة والسلام أمتا ربي النبي محمد إرجودا نما جبروا الرا مخلوق جبروا الرا أمم جبروا الرا إذا تكيش جبروا تربي النباسة نمني أكا كينيا أكا إسلاما الدنيا رتي بلسا إنجيل مخلوقا جبر ربي تكيش جبر يرو إيدا فنوكنا أمتا عربا وردفنا يوكان قصة كوردفنا أصون تين إرجع رب الراكرا نبي محمد عليه الصلاة والسلام nutti dhufe ordofaa akka jirru beeytanii ergicha akka inni ergetti akka inni ittiin dhufetti akka geggeessitan jechuun hawaasa islaamaatiif dhaamsa akka warra doofaa warra sammuun doofi warra qalamni doofi maal jedha jettanii akka mil'anne kaleessas warra doofaan haqa dura dhaabbachaa ture hin dadhabe malee jechuun dhaamsa kootii guyyaa iidaa kanaan wal qabatee kanuma jechuun barbaada kan wal fakkaatu quraanas qabna hadiisas qabna islaamni aqlii saliibas qaba. Taarika tokkoon kaasaa nama tokkotuudhaan durii isaan beekuu danda'u. Ijoollee dhiiraa 4 qabaadhaan. Ijoollee dhiiraa 4 qabaa nama gowwoomse nuti uummata quraana qabu uummata aqliidhaan deemu miti uummata hadiisaaf quraanaan deemu. Aqlii saliin illee hin keessummeessu waan hin taane aqliin nama aqliin isaa fayyaa ta'e. Ijoollee 4 qabaa aca barbaree jiraata gowwoomsee nama gowwoomsee jiraata du'uuf ka'eeti. Mucaan koo hin hangafaa jedhe Ruuhii Abii Bakrii qabanaa jabeessaa jedhe. Inni lammaffaa Ruuhii Umar qaba. Inni sadaffaan Ruuhii Usmaan qaba. Arfaffaan Ruuhii Aliyyi qaba. Gaafan du'e maanaa ijoollee koo kanaa jedhe. Ijoollee koo kana akkanarraa ruuhii isaanii Ruuhii Aliyyiitiif kaddamaa jabeessaa qabaa jedhe. Ruuhii saabaa arfanii qabu ijoollee. Nama tokkotu jira. Aqlii sammuu waa inni sheekni jedheef hin jedha. Aqlii qabaa yaashee ka gaafiin qabaa jedhe. Maal jennaani dubbii keessan kana naa fudhachuu didee. Guyyaa qiyaamaa ruuhiin Abii Bakriitti deebi'a kan Umaritti deebi'a. Kan Abii Bakrii kan Usmaan gaafatti deebi'e qafoon ijoollee keessanii immoo akkam ta'u. Ijoolleen keessan qafoon isaanii akkam ta'u jedhe. Kun har'a nuti ciida kana aadaa namaa hordofnas miti of dandeenyee amantaa islaamummaa waan nu fakkaatu hin deemna. Gaafa duratti maaddaa gabatee maaddii mukarraa kan soqamuuni irratti nyaannaa jedhame. Amma immoo kun bifa ammayyaadhaan dhufee bareedaadhaan dhufee asitti nyaatama duraanii hadhooftuu soqanii mi'eessanii maal jedhanii isatti dhugama. Amma immoo kun ayilaandii babbareedduu waan akkanaatiin dhugna jechuudha. Kuni maayinni ammayyoofnee ammayyaa dhufne malee ruuhiin keenya isuma gaafa duraa sana ruuhiin nutti hin jijjiiramne. Amma fakkeenyaaf zamana Rasuul Rabbi alayhi salaatu wassalaam yarkabuun aljamal gaala yaabbatan farda yaabbatan harreefaa yaabbatan. ويسكنون منا citaaf mana wanniidhaan keessa ta'an amma immoo kana keessa ta'aa jirra amma dur amma yoo kaanee akkuma duriitii lakki harree yaabbanne maal yaabbanne yoo jenne maraatuudha nuun jedhama maal nuun jedhu amma tumas finne lakki kun isuma duriitii aadama keenya duriitiin deemna hadhooftu murree finne asitti dhugna yoo jenne maraatuudha nuun jedhama malee namni dhugaadha namaan jedhu kanaafi kun aadaa nama tokko hordofuu miti aadaa faranjootu diinii amantaa of danda'e qabna akkanatti deemna. Jechuu kan jedha dhaamsi keenya kana fakkaata jechuudha. Eid Mubaarak isiniin jenna warri biyya alaa biyya keessa teessanii baddaa gammoojjii magaalaa baadiyyaa teessanii Eid al-Adhaa gaa guyyaa har'aa nu hordofaatiin hin jettanii baga Eid al-Adhaadhaan rabbiin isin ga'e isiniin jenna.
الحمد لله الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. إيجا جويان الرا جويا عيدي جويا نياتشو جويا أوغوتي جويا ربي يادتشوتي جنة قرين ما جرى ما جرى جويا بشنناتي ما جرى كن جرنا سجنتا دعوة مهادرة كونفرنسي ويتي موجد سلاسين التمنيرة جويا نياتن جويا أوغن جويا كيس ربي يادتني خيرتي والوامني شريرا واللواني إيدو ما يشوف كند إيدو ما يشوف كند مالي جويا والفودتني دوبا شننا دو ربي جيب صدري كان يقول لا إير دورتين بشان داك هوتيل الددادي مني موسيقى نجيفة ميتي كلها فوتو كأميتي الحمد لله جولين كينيا قالوا أما قرآن هو بتيت حديث النبي محمد هو بتيت قالوا جولين كينيا وننجد أمتا كينيا وننجد دكنا كيسا إفتي أباني يجد أجر قالوا دكنا نكون ديبير فابرا لا زمن دكنا كيسا ولا لمسا كيسا شركي كيسا كفري كيسا ولا لمسا كيسا ابني أسباني إفتباني جن أو دقاتو نرنجو أما يودي بيتي دكنا تين أفو جلقبليت جلقب أما يو دومي ساو جلقب بكانش ما تو قافة دوف اللين ساو والمكتي أوارا كاسي قافة دوف وارفاسا gujaar makanat malta dukkana duumessaawuu jalqabdeetti ilmiini hin fuudhamedha nabiyyiin alayhi salaatu wassalaam kana duwwaan sinitti aakhiru zamaan ilmiin hin fuudhamedha ilmiin akkamitti fuudhamedha inna allah laa yaqbidu ilma intizaacan yantazicuhu min alcibaadi wa fi riwaayatin yantazicuhu min annaasi ولكن يقبض العلم بقبض العلماء حتى إذا لم يبق عالما اتخذ الناس رؤوسا جهالا فسئلوا فأفتوا بغير علم فضلوا وأضلوا أو كما قال النبي صلى الله عليه وسلم نما يادس ما الحمد لله واللقان كان علمي الرجل أما حديث القرآن برا تاجر بالي جمّا متو بدلي ولو حررقي أرسي كيس جيرو قرر كما سدي كبي يجرو مليتو قبنا جرا نما يادس سجرو ماليب كوبا لكامي كنت من ما تبارتشون دركمتا طلب العلم فريضة على كل مسلم ومسلمة سلا لكومني هم فنو يجون رجلا نما ميكا تبارت هاجرا يرد برتي مسلم ولا كيسا نوام بيغنو ماليب دركمكا أورميا كيسا ميك إم بيغنو ماليب دركمكا أنت إنا يرد برتي دونو مبارتا كناف داوتوني كينيا أورميا رافان كينيا لجيسن قرب رمسات ديبيا علمين فلما عالمت نوما ولا لاتو قافتمي ولا لمسان قاف في ديبسي جلتين مجلس آخر الزمان علماء علماء كا علماء ميك أدم إن قد أجشاف يدو هرال غير ميك أدو علماء كان يقول قدان سعودي كيتي ميك أدو أرسير ميك أدو كنافو علماء نجلات وماجرة جبات أسامت لبكا ساني نبوآ علمي تجبات أسنين جدا بارك الله فيكم علمي كنتون جدا ينفو لما نجلا وما جلا جدا والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته أما أنه درتي دعاتها في علماء إمام من مسجدا وانتسان التين ركسا يو حواس إسان دوبان جرون والمفتن سنسال عجب نوجد هذه مصيبة كوني مصيبة قدام كيسو متي نانو غريتي والله نانو غريتي مصيبة ربين اتقاد إيسي كيسا والربين ابتلاء التين والرقرأ مكوري كيسا ربين مكوريني يو هواسا وجوة للتمفتن أنا سنين سلاچسو بكتي سلاچسا نمني قرأ بقتو أنا مكان نهو أما تقو لمامتي شيني سلاچسا إمام ما بقتو تقو لمامتي هل هذه سنة من النبي ولا سنة من علماء السلف ولا سنة من أئمتنا علماء كينيا إمام من كينيا ورا ندرة دربان علماء الرا كنوا كان أجاجر حواسة كوكيسا وقادي دما أكنما ونمن تيني تقوتنا من قدريسا أصوم بكين قدي أف بوسه أمانة ربي كان أفر دبرسه واسيتشتي وادي سدين يرو هالراكيس حواسة وجيو والت مفتي أنا سنين سلاك سوجد إني
imaamni masjidaa ummata salaachisuu didu kun eessaa bahe kan jedhu gaaffii isiniif haa ta'u deebii ofuma biratti deebisaa osoo gaaffii rabbiin dhufne insha Allah gaa iidaa wajjiniin wanta akkasii kun bareedaadha jennee keessa babbaane bakka jirtanitti baga iidal adhaa geessanii waggaa waggaadhaan haala kanarra bareedaa haala kanarra nasrii haala kanarra tokkummaatiin haala kanarra rabbi biratti fudhatama argachuutiin nageenya irratti biyya keenyaaf nageenya kennee rabbiin walitti nu haa deddeebisu. Wassalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakaatuh. Egaan dhaggeeffattoota keenya karaa miidiyaa Hamiltaniin kan hordofaa jirtan sagantaan ciidii guyyaa har'aa ciidal adhaa akka amma waliin turre kana fakkaata. Keessummoota keenya kana ulamoota keenya gurguddaa kanarraa dhaamsa wasiyyaa dhaggeeffattaniitiin jirtan nama itti fayyadamu rabbiin nu haa taasisu. Akkasuma miidiyaa Hamiltanillee kan hamilee ummataa ta'e rabbiin isa haa jiraachisu. Ogeessota kaameraa keenya ijoollee nu bira jiran kanallee umrii isaanii rabbiin nuuf haa dheeressu isiniin jenna. عيدي وجنا عيد مبارك تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال سنين جنة أكسما أبرز كينيا أستاذ عبد القادر منسات سجنتا عيدي قبسة هرّا كان ميديا هميلتون إسان اللي فني منساتي عيدي كنا نولين دبرسن إسان اللي كم بركة المنسال اللي كم بركة ربي نوفاقولو إسنيس بكا جرتني تمجالات باديات قماف قمنت بكا جرتني عيد مبارك إسني فاتو إسنين جنة والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. بارك الله فيك. عيد مبارك عيد مبارك عيد مبارك عيد مبارك عيد مبارك عيد مبارك عيد مبارك. الله أكبر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يسمعوا على العلم؟ يسمعوا على العلم؟ علماء مال إيه هون فيل مالتنا فيل لوضوحيات هون عليه بتأم شو هون فيل نزيالو إزاي سيد ياسين كبابي الدبابة اللي كمتا إند لبنو متاجنو بركون مكود مكودنا بسكودنا بسكود ولا بسكود ولا بسكود نقدر تاجي نالي مكود بسكود ولا إيه مكودمنو بسكودمنو سلازي ودي آخر وندي موت أمتك بجمع جالتمو بكرتين تبربادمتو يولان دبدي ده سيجا لارمدي شيء موسى بكرتين تبربادمتو يولان دبدي قرول ما مال جدًا بيتو أصلا نمنودو هي قالوا راجل توكو نمن ربين كبينيا ستكني مسكينة جم تشيسو بربادي كم توش على جدًا قرينو لما مال جدًا بيتو أولادوش على المالف أولادو سمي بوي لما فرت ريتي لدن سدف فرت أولا سايدن عرف فرت قالدن قارين مو مالجن بيتو تكو فرت قالا لما فاسا كانوا ما يرمس كنا فيدن ولو ما قالتي عالتون أولادا ولا ما نكرتوا لي عالتون أولادا قالوا يولا مالي ريتي مالي أولا كمان ريتي مالي أولا نجري ريتي نسنتات قالوا إدمنسي مو بيكا مقابل إدمنسي في يلم تارلو سوا شوي يا دامتا شنو ويس مندنو عرفت هذا نقوله إيدنو عامتي مولاونو ميهونو بيجا كسدس ورش أرسو وده سباتي جبانو في يل كونه دمو عند عامت أرسو وده ولتني عامتي جبانو ميهونو ماله سلزي السوم دمو سبارا يالهونه وجورو قرا كان غوري ساچ تاكنتين كان غابتي ساچ أباين تاني كارونا من كينيا مال قوله بيتوسين عندن دي بالهابتوش مالنو በቃ ለምን ቆሻሻ ይነካለው ብሎ ሰው ያሳርዳል። ግን በላጩ በራሱ ሲማር ነው። ሲጋ የሚገፈው ሌላ ሰውም ቢሆን የሚታረር ሱናው ነው። ረሱል ሰለላሁ ዐለይሂ ወሰለም ኦፊሳኔቲቭ ቀሉ ነመለኝ ወከለተኒ ገሩ ጫሏ ነው ፊቀሉ ገሩ ጋፍቲኒ ገርተኒ ነመ ወከለቹ እንደው ሰው እንዴት የሚያስተካ የሚችለው መቼ ነው? ማረድ የማይችል ከሆነ የሚፈራ ከሆነ ደሙ ሲያዩ የሚደነግዘው ሚደነግሰው ሌላ ሰው ማሳረድ ነው። ግን በራሱ የሚችል ከሆነ በላጮ በራሱ ማረድ ነው። ከናብ ይወበለ ወን እስላማ
ግን እዚህ ላይ እንዳትሸወዱ። ለበግ የሚገፉት ስጋ እንትኑ ቆዳ የሚያነሱ የሱ ክፍያ ቆዳ አይሰጥም። ይሰማቻለን። ቆዳ ከኑን እንተው። ቆዳው ሀዲያ ይሰጣል። ከፈለከ ተጠቀም፣ ከፈለከ ሀዲያ ስር የበርባደ ተፈየደም የበርባደ ቶለከኒ ማለ እንደዚሁም ደግሞ አንተ ስላደረግ ክፍፍሉ ስላደረግ አንድ ድርሻ አንተ ይዘህ ሄድ ብለህ በዚህ እንዳትሸወድ። ብር ስጥለሱ ብር ከፈለኩ ደግሞ ለራጁ ለፈለክ ተጨማሪ ስጋ መስከሰተው ይቻላል። ነገር ግን ስጋው ብቻ ወስዷል ብር አልሰጥም ማለት አይቻልም። አዎ ጉልበቱ ብሩ መስጠት ነው። ከዛ በኋላ መስጠትም ትችላለህ ስጋው ማለት ነው። ከናፍ ይወብለ ወን እስላማ ኢንሸወዲን ናብከቶ ኮቲይ ብርነት ትምብቱ በግ የሚገዛበት ብር ንጹህ የሆነ ብር ነው። ተጨበርብሮ ተሰርቆ የሚገዛ ሰደቃ አይሆንም፣ አላህ ዘንድ አይቀበልም። አንድ ጊዜ የሮቶ ኮቤቱ ሲል አንድ ጊዜ የሆነ ልጅ ብርቱካኑ ይዞ ማለት ነው ወደ ከተማ እየሄደ ያለ ሌባ መጥቶ አንድ ፍሬ ብርቱካኑ ወሰደና አንዱ ሼሁ ደግሞ አዩ ተከታተሉና ያ ብርቱካኑ ለምስኪኑ ለድሃ ሄዶ ሰጠ። ሲሰጠው ከዛ ሼኹ በጣም አጀባቸው። እንዴ አንተ ሰውዬ ስትሰርቅ እኮ ልትበላ ለመብላት ያሰብከው ነው የመሰለኝ አለ። ለካ አንተ ሰደቃ ልትሰጥ ነው። ለምን እንደዚህ አድርገ? አይ እኔማ አለ እኔ አይደለም እኔ ነጋዴኝ ነኝ አለ። ምንድነው ከአላህ ጋር ነው ከፈጣሪ ጋር ነው የሚነግደው አለ። ምንድነው የምትነግደው? እኔ አንዱ ብርቱካን አንድ ወንጀል ብቻ ነው የምጻፈው አለ። ሂጄ ደግሞ ሰደቃ ሲሰጥ አለ 10 አጅር 10 ክፍያ ነው የምጻፍ። ስለዚህ ከ10ሩ አንዱ ወጪ ከሆነ 9 ገቢ ይሆናል አለ። ከዛ በኋላ ሼኹ ደግሞ ምን አሉ መሰለህ? አይ ያንተ ምሳሌማ አሉ አንዱ ልብሱ ቆሾ ሂዶ ሽንት በውሃ ሽንት እንደታጠበ ነው አሉ። በውሃ ሽንት የታጠበ ልብስ የቆሸሸ ልብስ በሽንት ውሃ እንዳጠበ ነው ያንተ ሰደቃ። ፈጣሪ እኮ ከንጹህ የመጣ ብር እንጂ አይቀበልም። ስለዚህ አጨብርብረ የምታመጣ ውዱህያ አድርጌ የኔ ጽፋት የኔ አጸት ይራገፋል የምትል ከሆነ ዑምራ ሂጄ የኔ አጸት ይራገፋል የምትል ነው ሐጅ ሂጄ የኔ አመጽ ወንጀል ይራገፋል የምትል ተሸውደሃል። ስለዚህ ተስተካከል። የውዱህያ ብር ከሐላል የመጣ ብር መሆን መቻል አለበት። ገባ አይደለም? ስለዚህ ውዱህያ ሲሮቆኑ ከሰጥ ፉለነ ማርገቹ ቆፋፍ ከንቆኑ ታነ ተቀባይነት የለም። ለአላህ ቢለ መስራት ነው። ያውኑ በኦሮምኛ ይደገም የብርቱካኑ ከናፎ በለወን እስላማ የውዱህያ ብቱ ብርነት ብት ሐቴ ከም ፊደንተው ቡቴ ከም ፊደንተው ሶሶብዴ ከም ፊደንተው ወሊን ዶፍቴ ኬትም የትም ይምጣ የተደፍድ አይሆንም፣ አይሰራም። እንተው ነመጀዶ ኮቲይ ብርቱካኒ ወይ ሙጫ ወይ ብርቱካኒ ፉዲ ቤቱ ሲን ገረ መጋላ ባይራ ሀቱን ዱፌ ቶክ ፍሬ ቶክ ኬሳ ፉዴቲ ሀቱን ፍሬ ቶክ ኬሳ ፉዴ ዳቄ ምስኪናፍ ከን አቹማ ሸይኒ ሞርገን ጀለ ደመኒ አቡ አጃይበነት ተይረን የሩወት ያቱሰና ኛቹ ዳፉት እንሲሴ አማ ሞደት ሰደቃ ከኒቴ ማሊን ጀናኒ ani jedhe sheekan hanattus mitiyen an hannasin barbaade garu rabbi wajinina nigdi barbaada jira nigdina hojjechaa jiru mo maali ni jennaani nigdina hojjechaa jiru mo maali nenaan tokkitti burtukaanii fidee tokkoon kanaani wanjala tokko qofannatti galmaa jedhe yeroon immoo nama rakkataa kana dhaqee nyaachisee do ajirii 10 hin argate ajirii 10 keessaa tokko yoo wacite 9 na fayyada kanaafiyyuu شيخني مال جناني فكين كان كيكونيان إن الله طيب لا يقبل إلا طيبا ربي بريدا وان بريدا ملهين كيبالوتي كنا فكين كان كي أكنا موفة نجسا فينشاني ميشتي لنسينو كيسنون دابام ناني كنافو يا ودنا يا تكبراتو يا آخرا واندموج في يلم متفلقو كوني بقيم متفلقو كوني إزيا فري سيد ياسين الدبابي متمتو كونه بسكوتيم يهونه مكوتيم يهونه إزي تاجين يلا شو إيه سنتو واقعو 7500 بر نو الله أنت لا أنت الله كاجر رمانو إيه متو فري جسته لما توبت كسته أنت دنياهم آخرهم هيوتهم زرمان زرم يا بركة هون الله جنزب أكمل أتاجنا نقبان كوتشين أوت أنا جزا سرابت الله نو ست ستال
kenni rabbi sii kenna atoo fi kan keetii guyyaa ganama galgala foon si salachee nyaachuu dadhab miskiinni waggaadha amma waggaa waan nyaatu dhabee rakkataa jira kanaaf agartanii kana yoo rabbi sii kenna jedhe qoodi rabbi sii kenna jazaakumullahu khairan wassalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuh كل عام وانتم بخير بقت انه جاي يا راجل ايه عند الشبر يا راجل ايه اي عند الشبر ما انه هراج مياكو هراج اي عن واقع يا هراجو واقع سنتنو يا هراجو واقع بعيدو كانسي بزا بيزي متوني بكان 400 ብር ስለዚህ የሐራጁ ዋጋ 400 ብር ነው እንዳትጨቃጨቅ የጠየቀውን ስጥ የደስታ ቀን ነው ሰምተሃል አይደል ጉያይ ዲዳ አዎ ጉያይ ዲዳ dhibba furiini yoo argatte in dabarsin yoo itti dabalte moo rabbi sii dabala dhageessee tamati salaamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh